sirna gumaa qaamota namaa hir'ataniif baafamu Oromoota Maccaa naannawa Amboo biratti. Lafa jirtan marattuu nageenyi keenya kabajaa isin bira haa ga'u kabajamtoota dhaggeeffattootaa fi hordoftoota Sagalee Dirree Shaggar. Sagantaa keenya hundee Oromummaa har'aatiin haala Oromoon waldhabdee namoota gidduutti uumamuun yoo qaamoleen namaa miidhaman yookiin hubaman, citan, naaffatan, laamsha'an walumaa galatti yoo faayidaa silaa uumamaan kennuu malan kennuu dadhaban akkaataa ittiin gumaan ittiin kaffalamu qophii keenya kutaa tokkoffaa torban darbeetiin isin biraan geenye turre. Sagantaa keenya torbee darbee keessatti akkaataa gumaan ija namaa miidhamteef yookiin baddeef, ilkaan namaa cabeef, miidhama harkaa fi quba namaarra gaheef gumaan seera Oromootiin ittiin kaffalamu waliin ilaallee turre. Qophii keenya kutaa lammaffaa har'a isin biraan geenyuun ammoo miidhama qaamolee namaa hafanirra gaheef akkaataa itti seerri gumaa kaffalamu waliin ilaallaa. Ammas miiltoo keenya ta'a jenna. Ammas irra deebin madda odeeffannoo keenyaa guutummaatti kitaaba Hambaa Abbaa sirna gumaa fi bu'aa bayii jireenya gootota Oromoo jedhu kan barreessaa Tasfaayee Dhaabaa Bayyanaa bara 2023 maxxanse ta'uu irra deebin isinii ibsaa. Barreessichas gumaata isaaf ammalleen ulfaadhu jennaani. Seera gumaa miidhama cinaachaa baasuu. Ragaan jaarsolii gumaa fi gumee irraa argame akka agarsiisutti seera tumaa bokkuutiin namni cinaacha namaa cabse tokko cinaacha tokkotti qarshii 5,000 yookaan 4,000 gumaa baasa. Cinaacha tokko ol yoo cabse qarshii 5,000 yookaan 4 baay'isuun baay'ina cinaacha cabeetiin gumaa baasa. Akkuma gumaawwan biroo miidhama qaamaa cimaa waan ta'eef horii dhiigaa, midhaan sooramaa aamolee fi gumaa ammeessituu ni kaffalama. Gumaa cinaachaa kana keessatti gumaan cinaacha dhiiraa fi dubartii garaagarummaa qaba. Akkuma seerri gumaa harka bitaa fi mirgaa garaagarummaa qabu, seerri gumaa cinaacha bitaa fi gumaan cinaacha mirgaas garaagarummaa qaba. Haaluma kanaan gumaan cinaacha mirgaa kan dhiiraa qarshii 5,000 yoo ta'u, gumaan cinaacha bitaa ammoo qarshii 4,000. Faallaa kanaatiin gumaan cinaacha bitaa kan dubaraa qarshii 5,000 yoo ta'u, gumaan cinaacha mirgaa ammoo qarshii 4,000. Sababni gumaan cinaacha dhiiraa inni mirgaa kan ol ka'uuf dhiirri cinaacha mirgaan ciisee waan dhalchuuf cinaachi kun miidhamnaan akka ciisee dhalchuu hin dandeenyetti ilaalama. Kanarraa kan ka'e gumaan isaa olaanaadha. Akkasumas dubartiin cinaacha bitaatiin ciiftee dhaloota waan itti fufsiiftuuf cinaachi bitaa dubartii miidhamnaan gumaa olaanaa qaba. Kanaafuu gumaan cinaacha bitaa dubartii gumaa cinaacha mirgaa ni caala. Gumaan cinaacha dhiiraa fi dubartii akkuma gumaa harkaa waliif faalladha. Seera gumaa lukaa baasuu. Seerri gumaa lukaa seera gumaa ijaa fi seera gumaa harkaatiin akka wal simuu hubatamee jira. Namni luka malee bakkaa bakkatti socho'uu fi hojii irratti bobba'ee dalaguu hin danda'u. Gama biraatiin nama hir'inni qaamaa lukaa irra ga'eef fardatu bitama. Baataa fardaa jechuudha. Namni lukti yookiin miilli isaa hir'ate tokko jireenya hawaasummaa keessaa ba'uu waan hin danda'uuf kan ittiin hawaasa waliin gaddaa fi gammachuu hirmaatu fardatu bitama. Gumaan lukaa akkuma gumaa harkaa kan cabe, kan fottoqee fi kan cite jechuun garaagarummaa qaba. Gumaan lukaa cabaa molee cabe ol ka'aa yommuu ta'u, kan fottoqe gumaan isaa xiqqaataa deema. Nama qaamni lukaa hir'ate tokkoof gumaan muramu akka armaan gadiitti ta'a. Gumaan luka citee qarshii 40,000. Gumaan luka cabee qarshii 20,000. Ragaan jaarsolii gumaa fi gumee irraa barreessaa kitaaba kanaatiif kenname akka ibsutti namni miidhama qaama lukaa geessise tokko gumaa maallaqa kanaa baasuun sirni araaraa raawwatama. Miidhama lukaa kana keessatti gosni gumaa ba'u gumaa maallaqaa fi gumaa horii sooramaati. Sababni isaa namni qaamni miilaa isaa hir'ate bakkaa bakkatti socho'uun jiruu fi jireenya isaa gaggeessuu waan hin dandeenyeef bakka tokko tokkotti bara jireenya isaa kan ittiin sooramu goromsi ni kennamaaf. Goromsi dhaluun horii biraa waan dabaltuuf nama miidhamni qaamaa irra ga'e sana umurii guutuu ni soorti jedhamee waa yaadamuufi. Kun ammoo xiinsammuun hawaasa Oromoo hagam guddaa akka ta'ee fi rakkoo gara fuulduraatti uumamuu danda'uuf dursee deebii kan laatu ta'uusaati. Odeeffannoo barreessan kitaaba kanaa argateen gumaan luka bitaa fi luka mirgaa tokkuma.
Gumaan lukaa akka gumaa harkaa bitaa fi mirgaa garaagarummaa hin qabu. Nama miilli lamaanuu irraa citeef horii sooramaa keessaa fardatu bitamaaf. Sababni isaa hirmaannaa hawaasummaa keessaa akka namnee fi akka itti fayyadamuuf yaadameeti. Namni miidhaan lukaa irra ga'e miidhama sammuu waan hin qabneef akkuma nama biroo waan ittiin socho'u argannaan dalaguu danda'a jedhamee hawaasicha biratti amanama. Seera gumaa funyaanii baasuu. Funyaan akkuma qaamota biroo faayidaa guddaa qabaachuu irra darbee sirna hargansuu gaggeessuu jireenya ilma namaatiif qaama murteessaadha. Qaamota bareedina yookiin miidhaginaaf oolan keessaa tokko funyaani. Namni funyaan namaa kute qarshii 60,000, namni cabse ammoo qarshii 40,000 nama miidhameef gumaa baasa. Qaamolee namaa keessaa funyaanirra miidhamni yoo ga'e gumaa olaanaa baasa. Gumaan funyaanii kun gumaa qaama namaa warra ol ka'aa keessa jira. Funyaan qaamolee namaa kan akka ijaa, gurraa akkasumas sammuu waliin hidhata cimaa qaba. Namni funyaan isaa guutummaan guututti miidhame bifa namummaa gadhiisuun bifa bineensaa fakkaata. Kun ammoo sammuu nama miidhame irratti miidhaa cimaa fida. Kanaafuu gumaan funyaanii gumaa qaamota biroo irraa addaadha. Argansuu yoo dhoowwe ajjeesuu danda'a jedhamee waan amanamuuf namni funyaan isaa miidhame tokko ijji isaas miidhamuu ni danda'a. Gurri isaas dhaga'uu dhiisuu danda'a. Akkuma mammaaksi Oromoo funyaan dhaan ijji boossi jedhu funyaanii fi ijji baay'ee kan wal qabatudha. Funyaan miidhame jechuun ijjis miidhamuu danda'a jedhameeti yaadama. Kun ammoo gumaa funyaanii olaanaa akka ta'e mul'isa yookiin agarsiisa. Seera gumaa gurraa baasuu. Qaama namaa keessaa gurri isa tokko ta'ee miidhagina qaama namaa keessatti qaamolee kanneen akka ijaa, ilkaanii, funyaanii fi kan kana fakkaatan waliin yommuu madaalamu sadarkaa boodarra warra jiran keessaa isa tokko. Miidhagina qaamatiif ooluun bakka gadaanaa qabaatus erbeen gurraa sagaleen qilleensa irraa dhufu madaalli isaa eeggatee dibbee sagalee seenuun ergaa sirrii akka qabaatu taasisa. Namni miidhama gurraa geessise nama miidhameef gumaa armaan gadii baasa. Gumaan gurraa qarshii 16,000. Gumaa gurraaf tumame kanarraa wanti hubatamu erbeen gurraa yoo cite dhageettii dibbee sagalee irraan dhiibbaa geessisuu danda'a. Namni miidhamni qaamaa irra ga'uun gurri isaa yoo duude kiisin isaa ol ka'aadha. Gurri duuduu isaatiin dabalataan gumaa qarshii 20,000 baasa. Walumatti erbee gurraa citee fi gurra duudee dhageettii dhabeef gumaa qarshii 36,000 baasa. Namni miidhama qaamaa geessise nama miidhamni qaamaa irra ga'eef gumaa baasuun sirni araaraa raawwatama. Seera gumaa hidhii baasuu. Namni uleedhanis ta'ee meeshaa biraatiin miidhama hidhii geessise gumaa baasu kan mataasaa qaba. Gumaan hidhii kunis gumaa hidhii olaanuu fi gumaa hidhii gadi aanuu jechuudhaan garaagarummaa qaba. Gumaan hidhii dubartii fi gumaan hidhii dhiiraa garaagara. Dhiiraaf gumaan hidhii gadaanuu yoo caalu dubartiif immoo gumaa hidhii olaanuutu caala. Sababni isaas hawaasa Oromoo biratti jaalalleewwan lamaan yeroo hedduu jaalala isaanii kan ittiin ibsatan hidhii wal dhungachuudhaani. Kun ammoo dhiirri hidhii dubaraa olaanu yoo dhungatu dubartiin hidhii dhiiraa gadaanu dhungatti. Sababa kanarraa kan ka'e gumaan isaallee garaagarummaa akka qabu hubachuu ni danda'ama. Hidhiin mallattoo miidhaginaa keessaa isa tokkodhas. Kanaafuu jaalalli bu'uura bultii jireenyati jedhamee amanama. Abbaa warraa fi haadha warraan jaalalli gidduu isaanii hin jirre bultii hundee hin qabnedha jedhamee amanama. Jaalalli ilmoo argatanii hundee dhalootaa itti fufsiisuufillee karaa isa cimaa ta'uu isaa hawaasti Oromoo jecha safuu qabuun ibsata. Kanaafuu gumaan hidhii akka armaan gaditti yeroodhaa yerootti garaagarummaa qabaatus kaffalama. Gumaan hidhii dhiiraa gadaanuu qarshii 12,000. Gumaan hidhii dhiiraa olaanuu qarshii 9,000. Gumaan hidhii dubartii olaanuu qarshii 12,000. Gumaan hidhii dubartii gadaanuu qarshii 9,000. Gumaa hidhii kanarraa wanti hubatamu hidhiin akkaataa hawaasni Oromoo bakka hedduutti jaalala isaa ittiin ibsatu keessaa tokko yommuu ta'u, gumaan qaama kanaaf ba'us giddugaleessaan ol ka'aa akka ta'e hubachuun ni danda'ama. Gumaan kun gumaa horii dhiigas ta'ee gumaa horii sooramaa hin qabu. Haa ta'u malee gumaa mi'eessituu fi gumaa soogiddaa akka qabu hubatamuu qaba. Seera gumaa arrabaa baasuu.
Akkaataa jaarsoliin gumaa fi gumee barreessaa kitaaba kanaatiif ibsanitti arrabni maqaa isaatiin kan murtaa'e gumaan qabu. Arrabni dubbattee gumaa namaa murteessuu malee kan ishii namni murteessu hin jiru. Akkuma mammaaksi Oromoo qaalluun kan ormaa malee kan ofii hin beektu jedhu, arrabni gumaa qaama biraa tumtee murteessuu malee kan ishee hin murteessitu. Addunyaa kanarratti kan nama walitti naqu arraba. Kan namni lubbuu walii akka dabarsu taasisu arraba. Qabeenyi lola keessa akka manca'u kan taasisu arraba. Kanaafuu arrabni gumaa hin qabdu. Qaama namaa keessaa cubbuu baay'ee kan hojjetu arraba. Namni gaafa du'e qaama namaa keessaa dursee kan goggogu arraba. Kun ammoo adabbii waaqaa agarsiisa jedhamee uummata Oromoo biratti amanama. Arrabni akka gumaa hin qabnee fi hawaasa Oromoo biratti jechama. Yoo du'an arraba namaatu dura goggoga jechuudhaan arrabni cubbamaa ta'uu ibsu. Namnis hojii fi adabbii arrabaa laalee akka cubbuu irraa of eeggatu wal gorsaa turuun hubatamuu danda'a. Gama biraatiin ammoo jaarsoliin gumaa fi gumee kun akka ibsanitti arrabni dhokattee afaan keessa waan jirtuuf qofaa isheetti gumaa mataa ishee hin qabdu. Haa ta'u malee seerri gumaa arrabaa seera gumaa ilkaaniitiin akka raawwatamuu qabu ifatti dubbatu. Kanarraa wanti hubatamu arrabni qofaa isheetti seera gumaa kan hin qabnee fi seera gumaa ilkaaniitiin gumaa baasuun sirni araaraa akka raawwatamu hubachuun ni danda'ama. Seera gumaa saala dhiiraa baasuu. Uummanni Oromoo qaama saalaaf safuu fi safeeffannaa qaba. Akka duudhaa hawaasa Oromootti saalli dhiiraa fi dhalaa, handhuurri fi harmi dubartii qullaa ta'uu qabani. Hawaasa keessatti namni qaamolee kanneen qullaa hambisee mul'isuuf yaale nama nyaara haaddate, ija soogiddaan dhiqate, soqolattee yookiin addaggee namaati jechuun qeeqama. Saalli dhiiraa hidda sanyii itti fufsiisuu keessatti iddoo guddaa waan qabuuf namni qaama saalaa dhiiraa kolaase yookiin laamshesse akkasumas kutee qixxee ajjeesitti waan lakkaa'amuuf gumaan qarshii 80,000 nama miidhamni irra ga'eef kaffalama. Iccitiin isaa garuu eeggamaadha. Gama biraatiin gumaa soogiddaa fi gumaa mi'eessituus jira. Gumaa saala dhiiraa baasuu keessatti namni qaamni saalaa isaa miidhame dhalchuu hin danda'u. Kun ammoo hidda sanyii namaa waan addaan kutuuf gumaan isaa ol ka'aadha. Kana malees qaama saalaa irra miidhamni cimaan yoo ga'e ujummoo fincaanii waan cituuf fincaan qabachuu hin danda'u. Haalli akkanaa kun ammoo xinsammuu nama miidhame sanaa miidhuurra darbee ajjeesuu waan danda'uuf gumaan isaa gumaa lubbuurraa baay'uma gadi bu'ee ilaalamuu hin danda'u. Seera gumaa harmaa baasuu. Namni harma dubartii mure yookaan rukutee faayidaan ala taasise gumaa maallaqa qarshii 50,000 baasa. Seerri gumaa harmaa gumaa soogiddaa fi gumaa mi'eessituu akka qabu hubatamuu qaba. Harmi karaa daa'imni tokko soorata ittiin argatu waan ta'eef gumaan harmaa akka gumaa lubbuutti ilaalama. Gama biraatiin harmi miidhagina dubartootaatiif kan ooludha. Afoola Oromoo keessatti guntunni harmaa akka simboo miidhaginaatti amanama. Guntunni harmaa akka madda miidhaginaa fi anniisaa jaalalaa kan ofirraa qabudha jedheeti Oromoon amana. Kana malees bakka yeroo fi gumaa adda addaa irratti garaagarummaa qabaatus yeroo hedduu gumaa harka baafannaa qarshii 90, aamolee tokko gumaan horii sooramaa 3 fi gumaa mi'eessituu qarshii 500 akka ta'u hubachuun ni danda'ama. Haalaa fi yeroo keessa jiru irratti hundaa'ee gumaatti jijjiiramuu akka danda'u jaarsolii gumaa fi gumee barreessaa kitaaba kanaatiif odeeffannoo kennan irraa hubatamee jira. Hangi kaffaltii gumaa kun gumaa kamirrattuu yeroo amma keessa jiru kana keessatti bokkuu adda addaa irratti kan tumame yoo ta'u, gadaadhaa gadaatti bokkuudhaa bokkuu fi yeroodhaa yeroo kan fooyya'aa deemu ta'uun isaa haa hubatamu. Egaa dhaggeeffattoota keenya kabajamoo, sagantaa sirna gumaa baasuu qaamolee namaa hir'atan irratti kutaa lamaan isinii dhiyeechinee asuma irratti bitimaa itti bunneerra. Torban sagantaa biraa qabannee dhufnaa nu eegaa. Hagasittuu aagaa nagaan dhabinaa jechaa kanumaan nagaa isinitti dhaammannaa lafa nagaa turaa.